Jirtaa daalacha koo qalloo akkamii gira waa mariyaan naafan dhufe barsi bira. Nooruu malaaxaa koo anis sin barbaada tokkummaa ijaaruuf yeroo baay'een yaada. Wal argaan jabaatee oliif gadi kaata faffacaanee hafuun garaa kuna nyaata. Anis bar miidhamee keessi koo gubatee gamtaa dhabuu keenyaaf waraabuun nu nyaate. Bara hedduu miidhamne keenyumat nu diige bara abbaan haqaa haqa isaatiif dhiige. bara dhugaa dubbatee qaaruun kabalamu bara kaateenaadhaan harkaaf miilli hidhamu bara abbaan haqaa haqa isaatiif dhiigu bara yartuuf galtuun mana kiyya diigu bara roorroo didee alatti godaanee bara abbaan irree maatii kiyya dhaane osoon qabuu dhabee harka duwwaa tafee cinaan bitaaf mirgaa dugdi koo na laafee kooti jedhee amanee lubbuu koo kenneefi hirbuun koo nyaatamee yoonaaf galu reenfi. kanat qeerroo aarsee tokkummaan ol kaasee fincila gabrummaa kan xumuraa dhoose gamanaaf gamaa iyyee ka'ee wal kakaasee waraabessa biyyaa qe'ee keessaa yaasee. Jarris fala dhabdee harka ishee kennittee hamma saamtee dhagaa isheetti galte qeerroon doktora keenya kiiloo 4 geessee warra isheen hiite qilinxoodhaa yaase. Warra roorroo didee baqate alatti qeerrootu falmatee deebise biyyatti. Madaan keenya qooruuf yoonni susumtuuru aangoof gaggabanii gandummaan nu hiru. Gaafa geeshootumaa nu luqqa'ee harki gaafa farsoo dhugaa nu hanqate bakki. Kubbaayyaa saamichaaf waliin wal darbataa harkaa kufee cabnaan booda ni rakkata. Kubbaayyattii keenya dabareen dabarsaa osoo dhugnee wayya farsoo huuroo keessa. Kana ta'uu baannaan ooyyee koo nan dabsaa farsoo buusuu dhiiseen qoonqoo keessan gogsa. Jedhe moo qorqoraan maafan farsoo buusaa isinii wal nyaatu mana tokko keessaa isin walii galaa isatu na boonsa anis garaa fayyaa farsoo sinii buusa. Malaaxa maal taate farsoo maaf faarsita ofii keetii dhugdee maaf na macheessita. Maalan farsoo dhuge daalacha bara geeshootumaa ooleen dheebuun gatantara. Abshir bortolaa koo dhamaatii keen dhabdu geeshootumaa ooltee farsottii keen dhabdu. Galatoomii yaa gurbaa dubbatte waan haqaa geeshoos na tutume farsoos nan habbuuqa.